Sabtii waaree booda sa'a 8 irraa jalqabee qophii Simboo torban kanaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kabajamtootaa fi daawwattoota Simboo, qophiin Simboo keenya miidhagaan boqonnaa ji'a tokkoo booda walitti deebinee jira. Maqaa kiyyaa fi maqaa dhaabbata Rufeedaatiin illee isin galateeffachuu barbaada. Torbee 4 yookaan immoo almost gara ji'a takkaa dhiyaanneetiin miira haarawaan walitti dachaanii jirra. Ijoollee yatiimaa afurtu ture. Rufeedaan seenaa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam keessatti dubartii gahee guddoo qabdu. Jecha sanis afaan jecha qofaan osoo hin ta'in hojiirra oolchuu. Hojiirra oolchuun barbaachisaadha. Karaa hedduudhaan dhiibbaan dubartii irra gahaa jira. Garaa laafummaa kan mul'isudha. Jecha hawaasa keessatti baratamaa tokkos jira, tokkummaan humna kan jiru. Dhaabbanni keenya kan hundaa'e bara 2011. Kun itti fufuu hin qabu. Hisdiin kun nama hedduu keessa ni jirti. Namni tokko ammoo yoo kophaa isaa akka deemu taate waan tokko bichaa milkeessuu danda'a. Sa'a 8 irraa jalqabee qophiiwwan mimmiidhagoo kanneenii fi kanneen biroo dabalatee TV Mimbarii fi toora YouTube Miilaan Miidiyaa irratti nu eeggadha.